Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Obboleen Islaamaa obboleessa keenya Caffee Raammisii wajji jirra. Dogongora kaleessa isarraa argame tokko nuuf sirreessuu deema gama isaa isin dabarsa. Assalaamu alaikum hordoftoota Ammaar Sheekh Amiin, akkam jirtan? Kalee yeroon qabrii asaabotaa daawwannu dogoggora tokko tahe waashiyyiin Hamzaa ajjeese qofaan dhagee ture. Hiriyoonni kiyya kana daawwachaa ture, ka hojii deemaadhaa turre. Eeganaa garuu waashiyyiin Hamzaa qofaan ajjeefne, eeganaa ifiifuu amaneeti saabaa tahee diina rabbiitii fi diina diin islaam Museylamaa, Museylimatul Kazzaab ajjeesee sahabaa jaalatamaa ta'uu san boodaan dhagahee. Warreen akka walitti hubattan dhiifama jechuudhaan barbaada. Waan takka wallaalaan doggoruun ni jirti. Namni qabee olii gadi fiigee akka waan an beekaa jetti yoo fudhattan irra deebi'ee dhiifama. Wallaalaan doggoruun waan jiru. Haganaan ja'a. Warreen dogoggora san share walii godhaa turtan kanaas deebi'aati sirreeffama kana walii share godhaa, lakkii caffeen dogoggoraan jee beekaan jennee jaa share godhaadha. Waashiyyiin nafxanya kan hin jee dogoggora. Lama dammaas waashiyyiin nafxanya guun jee, nafxanyaan saba tokkoo miti. Nafxanyaan nama qawwee hidhatee nama miidhu. Gaafa san keessatti leenca islaamaa nama jedhamu Hamzaa ajjeesee guun dhaga'u achirraan dhaabbadhee je'ee haganumaan jagaa. Egaa akkuma obboleessa keenya je'e, dogongorri waan jiraati. Sahaabaan bakki isaanii hedduu bakka guddaadha. Tanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa kiyya hin arrabsinaadha. Osoo tokkoon keessan qixa gaara Uhud kana sadaqattanii muddii takka, hammaarrii takka ta sahaabaan tiyya sadaqattu hin geessuu ja'an. Kanaaf sahaabaan bakki isaanii guddaadha. Hatta yoo dogongorri isaanii irraa argamellee dogongora isaanii Rabbiif dhiisanii bira dabranii, obboleessa keenya kana hubatee irraa deebi'uu isaatiif haa galatoomu. Rabbiin warra haqa dhagahee jala deemnu haa godhu. Kheyrii hunda waliin nuuf haa qabu. Hamtuu nurraa haa qabu. Nagayaan jiraadha. Salaamu alaikum.